Waa takkaan jiran nagaa malee, alhamdulillah. Nagaa qofa. Share godhaa. Welcome, welcome. Abshir. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Share godhaa, daqiiqaa gabaabduu qaba. Nagaa wallah, alhamdulillah. Akkam Taajuddiin? Fayyaadha. Ahlan wasahlan. Baga nagaan nu eeydan, share walii godha. Ha? Alhamdulillah كويس والله، share godha. Alaikum assalam wa rahmatullah. Wallahi nagamatti guyyaan nu fide, forsaan qabuu baay'ee dalagaadha, dhiifama. Baga nu eeydan isinillee. Ahlan wa sahlan. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ana. Share godha. Moo namnummaan hin jiru yeroo kana. الحمد لله كويس والله. Ee wallahi, haga nama 2000 guututti hin dubbatinaa jettan. Wallahi dubbiin tee tana hamilee guddaa qabdayyu. Dama sa'aatii gabaabaa waan qabuuf, daqiiqaa gabaabaa. Waggaasatan gowwoonni Arsii, share godhaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina birahmatika ya arhamar rahimin. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashama harka fuune ilmaan Oromoo bakka jirtan hundatti, fayyaa qabdu, nagaha? Alhamdulillahi, nagaa qabna. Rabbi yoo naanillee nu eege, Rabbi baga isinillee yoo naan eege. Waa gabaabduu dubbanna, haasaya fannu dalagaan dandeenyu. Xabii'aa keenya kun haasaya ni fannu, dalagaa hin dandeenyu. Waan guyyaa 2-3 kana keessatti Feesbuuka nurratti caccabsaa jiru. Feesbuuka caccaba miti, jaraasima itti naqee qixa dhiquu geenne. Feesbuuka bishaaniin amma keessa isa iyyansarra laal buqqa'ee baniin Aadam shaamizii fixatee, dubartiin hanfalaa fixattee, lolli lolaa miti. Facebook ma'rakatul Yarmuuk jedhama malee kun lola taphaatii miti. Maal irratti lolli kun? Ka Feesbuukatti akkana ibidda qabsiisee Feesbuukumaa matama isaatu jogoraa fi addunyaarraa dhabamsiisu ka'e. Feesbuukuma matama isaatu Oromoo qofaa miti, namni itti fayyadamu qixa cufatu ka'e. Feesbuuka ibiddi itti qabatee gamaa gamana. Yoo kaan irraa buutu kun lola, yoo kaan irraa buutu kun lola, yoo kaan irraa buutu kun lola. Maaltu bu'e? Gowwaadha, gowwaadha. Kana malee wanni biraa hin jiru. Kun garana hiikaa, kun garasi hiikaa, kun garana hiikaa, kun garana hiikaa. Kana mataa nu dhukkubsee Feesbuukni FB'n akka raahaa argatuuf dhufne. Ani wanni an dhufeef shakwaa FB'ttu natti himate. Matammaan Feesbuukaa natti himatee jira. Abboo, raahaa nu goosisime, guyyaa 2-3 kana cinqaa akka maletti jira. Yoo saba kee kana ka beektu taate raahaa natti haa kennani. Torbeen booda natti haa deebi'ani, ijaazaa bayanaan jedhe Feesbuuk. Kanaaf isinitti dhufe. Jaarsummaa deema jechuudhaan jaarsummaa Feesbuukaa. Fahamtanii amma dubbii ani isiniin jedhe kana fahamaa'e. Wakaasatan gowwoonni Arsiin fahamti. Kana himata Feesbuukiin irra guddina. Gowwoota Arsii kana himata. Feesbuukiin irra guddina maanu himata, waan itti seennee haasa'uu deemnu tokko jechuudha. Wallaahi, hattan gosa tuquun nama duraan FB irratti hin baane mara FB irratti baase jechuudha. Kanarratti illee xiqqoo Feesbuukni homaan jedhu, jaarsummaallee ana isinirraa qabate. Anumattu kalas akka isin rakkinnatti isan geessinillee jaarsummaallee anuma isinii fixa, abshir jedha, jaarsa biraan barbaaddani. Lammaffaa jecha jedhamettu jira. Hiikkoon isaa bakka hedduutti jira. Jechi jedhamee jira. Gowwoota Arsii. Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. Gowwaa tokkotu jira. Jecha isin hundi dhageettan. Nuti Arsiidha. Gowwaa tokkotu jira. As deebi'ee hiikoo tafaasiila dubbii isatti seenna jechuudha. Tokko maal jedha? Gaazexeessaa Masrii kana jira, maqaa isaan dha'u, dubbii isaa yeroo an dubbadhe isin akkanuma fahamtan. Dubbii isaa yeroo an dubbadhe isin akkanumatti fahamtan. Gaazexeessaa Masrii keessa jira. Dubbii isaa yoo an dubbadhe akkanumatti fahamtan. Gaazexeessaa jechuun ummata siyaastanyoona muhallil siyaasii jechuudha. Ummata fikiriin dubbatu malee ummata ashwa'iyyaa dubbatu miti. Ashwa'iyyaa jechuun maal jedha? Gowwoonni Asrii jedhame sun, Arsii jedhame sun nuuf hin jedhamne, Jaalmarroof jedhamee jedha. Adurree takkattu karaa deemaa dhiyoo tana, Oromoon aqlii qabdu qofti fahame. Adurree takkattu karaa deemaa. Ana agarraan ispaaltima guddaa kanarra gad ciifte. Na ribxii bar ispaaltima kamixii irratti argan kan argite kanarra gadi ciifte adurreen. Adurreen mixima irra argu kanarra gadi ciifte. Ani akkasumatti ilaalee, mee Rabbii jedhaa laalaa jedhe. Adurreen tunne sobdi moo uf sobdi ispaaltirra ka ciiftuuf? Haasoyni keessan haasoo garii adurree saniiti. Hattan daa'imni garaa jiru ka fahamu ka beeku jechuudha. Jaalmarroof jedhe malee nuuf hin jenne. Amma tafaasiila itti kennina dubbii kana keessa seenne. Mas'alaa tana isa biraan naa geettan, nama dubbii san jedheen hin beeytanii. Kun eega gaazexanyaa ta'e jechuudha. Tahaliila godhuu qaba, waan kana hallaluu qaba. Gaaffii ani itti dhiyeessu hallaluu qaba jechuudha. Wanni jedhame Jaalmarroon jedhame malee, xiqqo Jawaariin illee tuqe malee no gaafiidha. Awwalan gaazexanyaa sanii dabarsa. Kutaa 11 Oromiyaa keessa, kutaa Oromiyaa 11 keessa maaltu Arsii qofa makmaayisaan gahe? Kutaa Oromiyaa 11 keessa gowwaa tokkotu Arsii keessa jira. Maaltu Arsii kaassii godhee dubbachiise? Takka jedhi gaazexanyaa. Dhage. Arsii qofa maaltu kaarsi kutaa Oromiyaa 11 Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. Wallagga keessa jira inni. Wallagga keessa gowwaa tokkotu jira maa hin jedhini? Wallagga keessa taa'ee Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. Arsiin kutaa 11 keessa isima qofa keessa gowwaan jira? Takka jedhi gaazexanyaa. Deebii kana naa deebisi. Deebii kana. Kutaa 11 Arsii keessa, Oromiyaa keessa Arsima keessa gowwaan jira? Bakka biraan jiru gowwaan? Maaltu makmaayisa kana kaassii Arsii qofa godhe? Takka jedhi. Lammaffaa gaazexanyaa. Ati nama Oromoof qabsaahuu, Oromoof dhaabatu, Oromoof dubbatu jettee dubbatta. Sirriidha. Kana namni sin kaadu, namni maallee sitti hin dubbatu. Jaalmarroon eenyu inni? Jaalmarroof dubbate yeroo jettu, shanee wayite jettu, taqaaliinni ati dubbataa jirtu eenyu Jaalmarroon kun? Oromoodha moo maali inni? Jaalmarroon tuqamuun ati tuqamuu akkasitti beeytaati. Jaalmarroof dubbate malee Arsiif hin dubbanne. Qooduma nuti uummanni Arsii Jaalmarroon barbaannu jechuudha. Akkana. Jaalmarroo yoo Wallaggaan waan fedhan jedhanii makmaakan, Jaalmarroo fa'aan uummanni Arsii Jaalmarroon fedhu jechuudha. Akka haasaa keetiiti kana sittu hiika, tafaasiila isaa biraan naa gayaa. Biraan naa gayaa, isattu hiika, akka itti hiiku isa beeka. Kun adurre makararra ciiftee waan na dhoykattee fakkaattu san ispaaltii san malee kuni wannaa hin jedhamu na biratti. Kana isumattu hiika, taaleen gaazexanyaadhaa mee hiiki akkasitti. Kutaa 11 keessa Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. 11 keessa Arsiin qofti maa maqaa dhayamte? Gaafii keenna kun kan nu galche amma. Arsiin qofti maa maqaa dhayamtee kutaa 11 Arsii gowwaa tokko jira? Takka jedhe, akkasitti deebii si bira eeyname. Hallaltee deebifte jechuu egaa siyaasaan beeytan jettee miiree, nun siyaasaan beeytan, isin siyaasaan baradhaa, akka itti hiiktan baradhaa. Nuti akka itti hiiknu ispeeshaala siyaasaa beeyna, nu akka itti hiikamu siyaasaan mumkin si caalaa, wallaahu aalam, Rabbi aalama beeke, ni hiina, siyaasaa akka itti hiikamu ni beeyna jechuudha. Kuni akka itti si hiinu caqasaa. Lammaffaa, Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. Gowwaa tokko jira leenca ajjeesuu bahee kana dubbii haasayan baay'ifnu. Haasayan baay'ifnu. An amma wama torbee kana keessa guyyaa sadii afurii kana keessa taqaariira qofa kennee bahuu qofa Feesbuuka keessa haasaya biraan qabu. Hin fedhu haasaya biraa. Arsii keessa gowwaa tokkotu jira. Sahiha. Sahiha. Makmaayisi akkanaa addunyaa tana keessa illee hin jiru. Garuu waan isin photoshoppii yookiin sagalee walirratti hiitan se'e malee mootummaan 100,000,000 fi 10,000,000 bulchu. Dubbii kana haasaya jedhee sammuu koon seenne an. Mootummaan 110,000,000 bulchu haasaya kana haasayaan sammuu koo qofan seenu. Eegasii dubbiin haquma. Dubbiin haqiiqama. Mootummama juzurul qamar bulchu, nama 1 million hin geenne bulchu, dubbii akkanaa kana naasomu. Maalaa yuuqal arraddi hin qabu amma dubbii kana. Amma ka isin jawwaala ho'iftanii pippippippi kakakakku jettan kanan ho'isu arraddi hin qabu an. Ani amma mucama kiyya daa'imattu dubbate se'a malee dubbii kana pirezidaantiin sadarkaa hagana qabu, jaayizatu Nobel Salaam fudhate gosa takka arrabsaa, I know, kana deebii hin qabu ani. Ummannummaan isa fakkaatu deebisuufii qaba malee dubbii akkanaa kanaa deebii hin qabu. Dhagaa Oromoo. Dhagaa, nuti makmaayisa awwoon abboota keenya nu barsiisinu. Mililikiin jalatti hin baranne makmaayisanu. Makmaayisi Mililik sirrii miti. 99% sirrii miti. Makmaayisa Mililik takka makmaayisa hadaaraa qabu hin dhageenye. Makmaayisa abboota keenyaa, dubbii abboota keenyaa, taarika abboota keenyaa Oromoon qabdu, hayyuun qabdu isinitti himnaa, caqasa. Makmaayisa Mililikiin adda addaati kun. Leencattu dhibame. Fudhu kaa, akkana raddiin dubbii akkana malee, ati ilma diqaalaa, ati ilma eenyu, ebaluun jalaa kaatee akkana gootee asiin deebifte kun, I know. Ayo, kun hin fayyadu. Asiin si deebisee achiin gara si galchee, ati ilma ebaluuti, ilma maaliiti, ati diqaalaa taanaa maal kan laala arraban barbaachisu. Nama sitti makmaake makmaakaan deebisiif. Makmaaka kamtu irra oolaa ammoo akkanatti fakkarii ilaali, bira taa'i. Makmaayisa pirezidaantiiti moo ka miskiina akka kiyyaa kana irra oolaa, akkanatti fakkarii ilaali malee dach Feesbuuka shakwaa Feesbuukaan balleessina himata. Leencattu dhibame. Makmaayisa Oromoo hayyootaati kun, caqasaa. Kan Mililikii miti. Hin fahamtaniimi? Kan Mililikii miti. Kan Oromoo hayyootaati. Oromoo aammiiti jechuudha. Kutaa kana osoo hin jenne. Badhee ammoo dubbii tana dubbatu adda jira. Garuu ka Oromoo hundaati. Makmaayisi Arsii keessaa bahu Oromoo hunda. Ka Harar keessaa bahu, ka Jimma keessaa bahu, ka Badhee makka mara keessaa bahu makmaayisa Oromooti. Qooduma hin qabu. Oromoo tokkooti jechuudha. Mee isinii hima. Leenca dhibame. Laala, makmaayisa keenya akka bareedu. Walitti sufnu bara waan barri qofa himna. Nama arrabsuuf jecha walitti sufnu. Egaa leencattu dhibame. Kulli waan bosona keessa jirtu dhayxee dhibee isaa kana gaafatti. Akka nama amma Jawaariin fa'a Qaallitti itti gaafattu kanatti namni bahee. Wayita dubbii kana isinitti himu fahamaa malee hiikkoona bira hin barbaadina. Akka hojjaan nuu baasaa, hojjaan nuu hiikaa, maalii maalii kana isinirraa hin qeebalu. Leencattu dhibame. Kulli waan bosona keessa jiru booda qaallichi kun yoo fayya nun dhiisu jedhan jedhe. Yoo fayye. Wamaa adraakum, dubbii an himamu kana ka isin hin fahamne. Hin fahamtan isin, 90% wamaa adraakum. Dhageettanii maal jedhanii, yoo baye qaallichi kun dhibe irraa ka'e nun dhiisu. Garuu bosonatti illee duraan isattu nu fixaa ture. Dhayneetuma haa gaafannu jedhan. Hin fahamtanii miire? Makmaa isaan deebi akkasi. Dhayneetuma haa gaafannu. Gaafatanii gaafatanii wanni marti dhaqee, abu leencu lash jettanii, lash jenne, nagaa qabdu, nagaa qabna, akkam isinitti wayyama. Aakera jaldeessi hafe. Isma'uu jayyidan, jaldeessi hafe. Bineensonni itti dhufanii, jaldeessa, abu leenco si gaafata, si malee namni tokko nafne, sila bor ammoo uf amantee jiraattaati. Akkamitti dhayxee nagaa nuun gaafanne? Abu leencoo kana akkamitti dhayxee dhibee inni keessa jiru kana nuu hin gaafanne? Maali uf onnatte? Ani dhaqadheeyyuu dhaqee gaafadhu malee jedhee lee adduma isaa ka'e jaldeessi. Yoo warrana jedhe, mana leencaa dhufee, jaartiin leencaan teetti, yoo warrana jedhe. Amma leenci dhagahee wayita jedhu, wanni kun tuffii kiyyarraa yoona dhufeemii jedhee, jaartii leencaatiin maal jedhee? Abu Leencoo eda du'e jedhin jedhee itti hime leenci. اسمعوا جيدا. Eda du'e Abu Leencoo. Yow warran yow. Wayyoo oltanii, wayyoo olle, nagaha, fayyaadha, nagaa qabdu, nagaa. Walla Abu Leencoo tokkottun dhukkuba jedhanii isa gaafachuu dhufe jennaaniin, baraa Abu Leencoo eda amrii ta'e, eda amrii ta'e jettee itti bootte. Haganumattu sammuu isaa seenee jaldeessa. Du'ee itti gaafatamaa bosonaatu anattu ta'a. Ka awwala yoo warra na jedhee dhufe. Eda du'ee jedhee jaba baase. Amma inni du'ee dhaga'ee miiree leenca. Eda du'ee! Eda amrii ta'an ol seene kana jedhaalee jaldeessi. Yeroo ol seenee jedhu leenca akkana godhe jedhe, dalaga matee argatte jedheen. Leenci ammoo hin duuneen dhagaya. Fahamti Oromoon fahamii qabdu. Leenci hin duuneen dhagaya. Hin dhagaya, akka malee dhagaya leenci. Hin duuneen jira. Dalaga matee argatte jedheen. Amma akkanuma fassaraamee ani hin dubbadhu. Tafsiira dubbii akka malee isinii gala. Qaatti godhee dalaga matee argatte jedheen. Dalaga matee hooma dalayde argatte, jaldeessan leencaan jedhaa bar. Hooma dalayde argatte, dalaga mateeti ashuu jedheen. Egas inni wanni yaade itti gaafatamaa bosonaallee ta'uuf leenci. Jaartii leencaallee dhaaluu yaade. Agarumatti jaldeessi bar fikiriin isaa haywaanaata keessaa mumayyaza. Mumayyaza. Jaartii leencaa tanallee dhaaluu yaade haganumatti. Achuma kursii kaayanii fi kursii irra taa'e. Rakkannee itti gaafatamaa bosonaallee taana jennee, amma eega isaan amrii ta'an silaa namni bakka bu'u hin jiru, haywaanaatarraa, bineensotarraa anumattu bakka bu'a. Kana jedhee haasaya jala qabe jaldeessi. Fahamtaniimi? Jaartiin leencaa itti dhufte jedhe. Sila ijji maa akkana isin diddiimattii jetteen. Isuma kanaan. Leenciin dhagayaa bar kana mara. Ijji maa akkana isin diddiimattii jedheen. Gootummaa jabeenna jedheen. Gootummaa jabeenna jedheen. Gootummarraa ijji nu diddiimatti jedheen. Maaliree gisheen jismii isin fudhate kun jetteen. Kun kombortaa dhiiraati jedheen. Kombortaa dhiiraati haa. Leenci du'e se'anni. Leenciin dhagaa kana mara. Kombortaa dhiiraati. Kombortaa dhiiraati jedheen. Kunoo harki maa akkanatti isin babbaqaqe jetteen. Qabata harangee sibiilaati jedheen. Harangee sibiilaatiin qabadha jedheen. Kun eegeen isin diimatun hoo maali jennaaniin, teessuma barcumaa warqeeti jedheen. Teessuma barcumaa warqeeti. Iila waan godhatu jaldeessa argite. Itti gaafatamaa ta'e bara ganumatti. Waa hunda leenca dabarsee miiree kararraa leenca akka isaatti du'e. Sila ijji maa isin diddiimatti jennaan, dhiirummaa jabeenna jedheen. Kunoo gisheen jismii isin fudhate kun maali jennaaniin, kombortaa dhiiraati jedheen. Kunoo harki maa isin babbaqaqe jennaaniin, qabata halangee sibiilaati jedheen. Kunoo eegeen maa isin diimatti jennaaniin, teessuma barcumaa warqeeti jedheen. Barcumaa warqee irra teenna nu malika. Jedhee loole. Jaartii dhaaluuf, itti gaafatamaa bosonaa ta'uuf muratee jira. Wayita inni dubbii tana fixe leencooluma jedhee sirrirra xab jedhee taa'e. الله أكبر, xab. Ooluma jedhe akkuma isaa sanitti وما أدراكم leenca. Qaalichi barcumarra taa'ee duraan akka malee haasa'u kun achumarraa ol utaalee daaraa keessa xab eegeen. Awwal akkamii haasa'ee laal jaartitti baxaluma ta'ee haasayaa bar, achumaa ol utaalee barcumarraa dachitti eegee wajjin xab daaraa keessa. Haasaya kee dhaga'ee jira jedhee muxmaaxxaa. Maal maal dhageettan, maal dhageettan jedheen. Amma dubbii akkana akkana hin godhin jedheen. Mooli kuni gisheen jismirra si guute jedhee leenci. Wallaahi ma yarumma majabeenna jedheen. Yarumma reefu kombortaa dhiiraati jedha kaam. Yarumma majabeenna wallaahi jedheen. Yarumma maaf kana maratte dhufe jedheen. Kunoo maali ijji si diddiimattu jedheen. Ani isinuma sodaadha, somaa isin sodaadhu ijji na diddiimatte jedheen. Kuni maali qaba harki si babbaqaqe jedheen. Burii qoqqotadhu tana jedheen laal, burii lafaa qoqqotadhu tanaaf harki na diddiimate jedheen, harki na babbaqaqe jedheen. Eegeen akkana si diimattu tun maali jedheen. Shunquuqqoo qileeti jedheen. Womaa tiraakum deebii jaldeessi sun deebise. Akka wareegamne hin fahamtan kaa. Ha? Hin fahamtan akkaan. Kuni shunquuqqoo qileeti jedheen, hin fahamtaniimi. Awwala haasoyni inni haasaye kombortaa waan adda addaa jedhaami. Amma leenci ijatti babaasee jennaan, kuni maali diddiiminni ijaa, osomaa isin sodaadhu ijji na diddiimatte jedheen. Kuni hoo maali gisheen jennaan, jismii si fudhate yarummama jabeenna jedheen, yeroma ofirraa ciru dhabe. Kuni hoo maali harki si babbaqaqe jedheen naan, burii qoqqotadhu jedheen, burii lafaa qoqqotadhu jedheen. Kunoo eegeen si diddiimatte jedheen, ganamaa galgala qilee shunquuqadha, kun shunquuqqoo qileeti jedheen. Wasfaatii qaramaa waan akkasii haasoyte jedhee zabbaxii takka itti kennee bayi manaa deemi jedheen. Fahamtanii? Fahamtanii? Yeroo leenci hidhamutti, yeroo leenci du'utti jaldeessi illee ni mooya. Haadha taarik fi taarik. Yoo kanan fahamin hin fahamtu. Wanni Feesbuuka caccabsituuf hin jiru. Dubbiin badee jira. Yoo leenci du'u, yoo leenci hidhamu jaldeessi ni mooya. Ma'ruufa, beekamaadha. Wanni bukkee diqaalaa maalii ta'ee, Arsiin akkana jedhee, Arsii akkana deebisee, gowwaa Arsii maalii maalii, Feesbuuka nun dararinaa. Feesbuuka waan biraa irraa barataa jirra. Isin ummanni Arsii gowwaa miti, ana wajjin gowwaadha isin. Sayyaa mootummaan kun dubbii sirrii dhibbarraa dhibba jedhe. Ani Arsii ta'ee isin hundi gowwaadha. Mushlaaqtota isini. Ee, dubbii sirrii isiniin jedhe, akkamitti isiniin hin jedhin? Wanni isin idaanaa godhattan jawwaala irra maal, kazzaabtoota, kijibtoota, isini gowwaan. Ee, sirrii jette, thank you pirezidaantii. Ha? Isinii bar namni ilma keessan hidhatti darbee jaartii wajjin sirerra rafaa bulee xibsii fi allichaa nyaatu, kazzaabtota, kijibtoota. Amma dachii cirtanii maalii ta'ee, akkana ta'ee, asii deebi'ee nuti Arsiin, kijibtoota isini. Isinii bar namni gosa wal sodaatee gosaan nama Jawaar irra duulu wal keessatti dhiise bar isinii. Maa kijibdan? Kijibtootan, kijibinaa, gowwaadha eesin. Nama ilma ufii dhalche, ha? Wannatti gatee, bosonatti gatee, ha? Alliccaa fi jaartirra ciisaa bulu isinii bar. Nuti gowwaa miti, nuti leenca. Xaa'iraa buufne, maalii goona, achiin gadi deebifne. Xaa'iraa buuftan keessan gataa lafatti, xaa'iraan taariikni dhumateerra. Isin mee taarika maal sajjaltan? Isin ummanni Arsii, an isin keessa tahe Oromoo hundaaf qabsaayaa ture Jawaar Muhammad. Oromoo tokko takkaani Arsii maalii hin jenne. Isinummaan baatanii jaarsaa, jaartiin, ojoolleen, u'uu ilman narraa du'aa jira, Oromoo natti bahimaan jedhin guyyaa tokko haga Feesbuuk irratti ciccittan. Maan bayinaa? Maan bahin ummanni keenya, maan bahin hawaasni Arsii? Oromoo kaleesii qabsaa'e ilmi kiyya. Nuti Oromoon tokko, u'uu natti bahi. Kunoo ilman narraa du'aa jira mana hidhatti maan jedhin. Kaayoo taanuun beeyta, jaarsaaf jaartii akkatti as araarsitu. Jaarsaaf jaartii akkatti huccuu tuulattee biddilibsii 90 matatti baattee araarsitu ni beeyta. Ilma kee ka hidhaa keessatti du'u. Maa hin baafatin? Maa tokko taateen dubbatin? Maa u'uun jedhin? Sheeyni Arsii bahe? Maa jaarsi Arsii, jaartiin Arsii ilma kee ka mana hidhatti du'u? Maan baafatin? Isintu gowwoota, sirrii isin hin jedhe taan kun pirezidaanti. Waa nuun jedhe, maalii nuun jedhe, maalii nuun jedhe. Maan baafatin? Maa namnummaan tokko Arsiin amma an ilma kiyya fakkiif ilma kiyya mana hidhaa keessatti kaayee, ha? Mootummaa deeggare, nama ilma kiyya mana hidhaa kaaye yoo waliin nyaadhee waliin dhuge ani gowwaa miti. Fassiru mataa keessan fassara. Thank you, dhugaa jette. Arsiin gowwaadha. Arsiin gowwaadha, dhugaadha. Fudhee san sirraan dhibbarraa dhibba. Warri iyya haa iyyu, akkami gowwaa nuun jedhe ilma haadha, sirrii jette, gowwaadha. Gowwaadha, nutu gowwaa sirrii. Thank you, galatoomi, gowwaa, gowwaadha. As baatanii hin iyyina, nutu gowwaadha. Fudhaasan matatti gaddiradha akka shabaratti, dhugaa nutu gowwaadha. Nutu dhiiga meeqa kennaa turre ummata Oromoo kanaa, dhugaadha, gowwaadha. Gowwoota caqasaa, 100%-raa 99 tuqaa wayi qamadiin. Itiyoophiyaan nyaattu dachii teessan keessaa baya. Qamadiin mootummaan qotatu dachii teessan keessaa baya. Gowwoota, eessittu gowwaadha. Osoo ilmi kee hidhaa jiru qotiyyoota dallabdee akkamitti kennaa turte ati? Kaleessuma yaa gowwoota. Gowwoota. Gowwootani gowwaa naan jedhani, ana maali? Gowwaa isaan gowwaadha. Arsiin gowwaa. Thank you, president. Thank you. Galatoomi. Galatoomi. Tana qofa. Wallaahi ani si galatoomfadhe. Gowwoota baqa itti himte gowwoota. Mataa mataan gubbarraa haga dakatti. Gara jala gubbatti. Thank you. Gowwootatti baga himte. Wallaahi nuyi namni ilma keenna wannatti darbee qiletti darbee jedhi. Ilma keenya qiletti darbee xibsirra oolu nuyi. Thank you. Tana takkatti asala mangistii kenna. Baga jette wallaahi. Gowwoota. San sirraa fudhe, akkasitti beekaa jedha. Akkasitti beekaa. Sadaffatti tara. Fixu ka'e jechuu dubbii tiyyaan. Baay'ee haasa'uun fedhu ka. Sadaffatti tara. Warri gariin Sikkoo Mandoo maa ijaaramanii, maaliif wannaa jedhanii, maalii wannaa godhanii jedhanii miidiyaa kanarratti haasayan. Oromoo gara gara godhanii, Oromoo maalii godhanii, Oromoo maalii godhanii, wayita dhuuydan waan haasayinaa. Wayita dhuuydan waan haasayinaa. Haga dhuuydanii raftanii isinirraa galutti. Dhagaa. Wayita qabsooyte Sikkoo Mandoo Oromoo tokkoon qabsooyte. Dhagaa isin himna. Jawaar Muhammad takkaa Wallagga hin jenne, Jamaal hin jenne, eessaa bahe? Sikkoo Mandoo keessaa bahe. Dhagaye, Oromoo first kutaan 11 Oromiyaa takkaa Oromoo walitti qabuu danda'e? Dhugaa yoo dubbanne, mee dhugama dubbadhaa, yoo taarika kana isinii himan bar haga ganda keessan dubbatanii jettanii. Harar keessa qabsooytota akkam dhiiga naqaa turtettu jira. Wallagga keessa badhee mara kutaa Oromiyaa hunda hattan Sikkoo Mandoo keessa qabsooytota Oromiyaa dhiiga naqaa turte jira. Takkaa ammoo namni Oromoo tana bakka Jawaar Muhammad ga'een gahuu hin dandeenye. As baatanii maa nuun hin mari'atin, marii malee oofa, marii malee kanatti galta. Ati marii malee kan dalayde, Jawaar siin hin mari'anne dogongore, mee mari'adhu, waa tokko fidika. Shirshir jawwaala irraa Sikkoo Mandoo akkana taatee, Sikkoo Mandoo akkana taatee, Sikkoo Mandoo ilmattu nurraa hidhame. Dhaga'i, sitti himna, hirribee dhaga'i. Nutis akka Sikkoo Mandootti, akka qaanuunni nuu kennutti illee, akka seerri nuu kennutti illee, akka dimokiraasiin nuu kennutti illee, dhaga'i, Sikkoo Mandoo baanee akka Oromootti waan tokko baasuu jechuun dimokiraasii malee biyya qooduu miti. Ee, kana bara wayita waa dhuyda waan argitan hin qaaqina. Isin ammoo warri Sikkoo Mandoo moshlaaqaan sholqaaqaan kan yeroo mara ijaarsuma jettanii ijaarsi keessan hin mul'anne. Ijaarsa asiillee ijaarame, achiillee sholqaaqaadha, isinuu waliin qabdanii, kanaaf isinitti duulanii dhukkee isinirraa kaasi. Thank you, bakka itti duultee dhukkee irraa kaaftan isinillee badheessanitti. Galatooma, baga itti duultan, baga itti duultan. Isin osoo tokko taatanii, osoo wal jibbuu baattanii, osoo gandaan wal qooduu baattanii, osoo maalii jechuu baattanii, ani Baale, ani Diidaa, ani Shirka, ani Gadabii, ani Laangannoo, ani isin laadaara dalaytanii samaawaatatti qamaru sinaa'i kama gosaa walitti saaddaniif gosuma laadaara dalaydan moo qamaru sinaa'i moo gawwaasaata dalaydan moo effisittata asharii dalaydan? Isin kama gosuma kana zamana Minilikirraa gosuma achi bahe, asii bahe, ani gosa ibaluuti, gosa fulaani, gosa alleechisooti, gosa Waaqooti, kana porososii dubbii dhiisaa. Ilma keessan ka hidhame baasaa yoo nama taatan, achi bayaa. Porososii ani asii dhufe, maalii dhufe, maalii dhufe, maalii dhufe keessan lafatti gataa. Sirrii jettan, isintu wal hin qabne isinit duulan. Amma warri miidiyaa kanarratti Sikkoo Mandoo tokko tahee ijaaramee Oromoo garagara qooduu maalii maalii jettan, dhaabadha. Dhaabadha. Hin beeytan siyaasaa, wayita dhuuyda waa haasoytan xabii'aa keessanitti. Dhagaye. Sikkoo Mandoo tokko tahee ka'ee waan Oromoo tolu gara ufiitiin tokkummaa waan tokko yoo murteesse, ummanni Harar Oromoo waan tolu gara ufiitii yoo murteesse, Wallagga yoo murteesse, Jimma yoo murteesse, badhee maraa yoo murteesse, Oromummaan akkasi mul'attiyyuu nama walitti qabuu hin dandeettan isin eega Jawaar Muhammad hidhame. Gandan yoo osoo amma ka Sikkoo dhufee Wallaggaan hoggana jedhe, Wallagga osoo hin jiru Sikkoo na hogganaa jedha. Ka Harar akkasi. Isin bar cicciramtuudha, badhee badhee cicciramtanii ciccirama keessan kana argine namni bakka jiru haa ijaaramee ka'uu jenne malee Oromoon haa qoodamtuu hin jenne. Kanaaf isin hin dhukkubin. Isin hin dhukkubin, bakkuma jirtaniin dalagaa isinillee bakkuma jirruun dalaynaa. Kun ramziin keenya eessa waliin nu fide? Finfinneedha. Mataa Oromiyaa. Wallagga bulchee, Jimma bulchee, Iluun bulchee, kutaan Oromiyaa 11 keessa abbaan fedhe haa bulchu, Oromoof namni tolu. Kanaaf hadaaraa akkanaa kana ijaarree, istiraatiijii akkanaa kana ijaarree yoo ka'ame maaliif jechaafi malee Oromoo qooduufi miti. Asirra bahee gariin isaa maal jedha? Sheekotii inni du'aa inni qeessi inni nurraa hafuu qabdi inni maali? Wama adraakum, dalagaa isin haasoftan kana. Inni du'aa akkana jettee, du'aa akkana sila qo'ee ati tiraabiinaa kadhachuu ennaaree ati amma yeroo akkana jettu sheekotii yoo isinirraa hafte tiraabiinaa kadhachuu kadhannu ennaa duraayee firiiziifillee dubartii hammannee deemu kana barbaada. Ideologyn akkanaa kun nu bira hin jiru. Dhagayi. Akkuma fedhii keetitti dalage, akka fedhii keenyatti dalayna. Qabsoo akkuma fedhii keetitti dalage, akkuma fedhii keenyatti dalayna. Dhagayi. Waan hin fahamintu ati hin jira, waan siin galintu jira. Prestation jennaaniin Ingiliffa beekaa ofis seenaa akkasii miti. Dubbiin akkasitti hin deemu. Akka biratti deema kun. Kanallee beekaa. Dhaabadhaa sikkoo mandoo akkana taatee birrii wal nyaattee, birriin duraan eessa jirti? Birriin Adda Bilisummaa Uummata Oromootii guurre zamana Minilikirraa haga yoonaa eessa jirti? Gaafii kana yoo isin gaafatan deebiftanii isinam baay'een keessan. Ka ciriririririrri jettu sikkoo mandoo birrii guurtee eessatti dabarsite, eessa fidde, eessa maalii jettu? Zamana Minilikirraa wanni guurame Adda Bilisummaa Uummata Oromootiif Afrikaa kaamila bilisoomsa. Su'aala kana yoo isin dhiyeessitan deebiftani amma hin deebiftan. Osomaa beeynu waa baay'ee wal sattarree gara duratti haa deemnu jenne. Kana fahamtanii? Hin fahamtan. Maaltu birrii sikkoo mantoota nyaatamte? Yoo birrii qofa keessaa qabaatte ati. Yoo birrii qofa keessaa qabaatte gaafadhu si haa deebisanii birrii ta'e. Ta nyaatamte warri sikkoo mandoo akkamiin nu nyaattan jedhee haa iyyu malee ati shaxarxoon ofitti godhi. Hin beeynaa birrii badhee jirtu. Akkana beeki. Hadda ebaluun akkana ta'e, ebaluun akkana ta'e, ebaluun hin jirin, hin jijjirina. Kunillee asitti dhaabata. Warri nutti duulu sikkoo mantu akkana jedhee maalii akkana ta'e wayita dhaabadha, achumatti nuttu beeka akka itti oofnu. Qaanuuna manxiqaa sikkoo mantoo nuttu beeka. Oromoon tokko, specially tokko. Garuu Oromoon wanni taate ganda gandaa wal filutti taate, gara ganda ganda jirti. Waan ganda gandatti walitti qabamuu dide kana akkamitti walitti qabnatti jirra. Jawaar Muhammad wanni sikkoo manto keessaa bahe waa akkattanii kana. Osoo kuun asiin luqqisu, kuun asiin coraa irraa nyaatu, kuun duubaan irraa nyaatu, kuun mataa irraa nyaatu. Osoo kana mara akkana ofirraan goone Oromoo first jedhee ol baasee hunda kutaa Oromiyaa tokko godhee bilisummatti ummata maraa ifa baase. Ummata Eeltiraa keessa turellee akka itti galu dhabee karaan itti cufame sababa isaa gale rabbii gaditti kana itiraafa seenuu dandeettanii hin dandeettan, kana isinit jabaata ka. Baay'een keessa yoo akkana saraahaa isinitti himan malee isinitti jabaata baay'ee keessan. Kana kun asitti xumurama. Waa baay'ee keessa deemeen dubbadhu jechuudha. Akkanatti xumurama. Achi tarii sadaffaa. Duula mootummaan Arsiin gowwaa jedheef duula booda asii bahee abbaan Jifaarillee gowwaa jedhu sun hin fudhatamu nu biratti. Sun nu biratti hin fudhatamu nu. Nuti akka Arsiitti, hayyoota Arsii keessa jirutti, an hayyuu miti, wayita akkana isin hin jedhu hayyuuf hin jedhaa jettii bargariin hin hinaafti haganumallee ee hayyuudha na'am gaduma liqimsi xiqqooma. Abbaan Jimmaa akkana ta'e, afaan Jimmaa maaliin Jimmaa, no, kun hin fudhatama hin qabu. Abbaan Jifaar taarika ni qaba. Akka Islaama Itoophiyaatti taarika guddaa qaba. Yoo siyaasaan beekin mataa keessan ashagaa. Gandatti nama nun duulchisinaa. Gandatti nama nun duulchisinaa. Nama gandatti nu duulu garaan nun danda'u. Ni gubannanu. Akkuma san wayita isin Oromoo Jimmatti duultanillee garaan jaraa gubata. Saa haqiiqaadha kana. Dhugaa dubbanna. Ganda namaa arrabsitanii, nama namaa arrabsitanii, yoo namni as deebi'ee ganda keessan arrabe finfiixxayinaa akka anaafa. Dhaabadhaa, ganda namarraa nama isin arrabse tokko ofirraa difaa'a godha. Malee abbaan Jifaar akkana, abbaan ebaluu akkana, Jimma akkana, maaliin akkana, maali kun fudhataman qabu nuti akka Arsiitti. Asiin baatee kun harroonni Arsiidha, maalii harree Arsii, maalii maalii. Feesbuuka kanarratti hagam saalfanna nu abboo. Wayita namni akkanatti itti akkanumaan bahee nu arrabsu. Dhageette? Dhageette? Abbaa Jifaarillee tuqinaa. Taarika qaba. Ha? Jimmaa hundalleen tuqinaa, taarika qabdi. Arsiilleen tuqinaa, Arsiin illee taarika qabdi. Kana wajji amantaa walii qabna, islaamummaa walii qabna, oromummaa walii qabna. Namni tokko wayita isin arrabsu as bahee gandatti hin duulinaa. Nama ganda sanitti hin duulinaa. Nama isin arrabse qofatti duulaa. Fahamtanii kana? Kana fahamtanii yoo ganda namatti duultan isin walii qabdanii ganda keenyatti duulama. Sikkoo Mandotti illee akkasumatti duulama. Hararitti illee akkasumatti duulama. Badhee maratti akkanuma hayyoota meeqattu badhee keessa jira. Raayyaa Abbaa Maccattu jira. Yaayaa Bashiirtu jira. Maali namoota kana keessa arrabsitan wayita Jimma dubbattan isin? Namoota baay'ee hayyoota keessa jira. Arsii keessa hayyoota jira. Harar keessa, Wallagga keessa, kutaa Oromiyaa 11 keessa hayyoota jira. Nutti hin duulinaa. Ganda namatti hin duulinaa. Ganda keenyatti akka hin duulle. Harreedha namni arraba hin quufne, namni arraba hin xooxeffanne harree malee ilma namaatii miti. Mootummaan kana jedheef Jimmaan bakka hin bu'u. Jimmaan bakka hin bu'u. Nama Jimmarraa bakka bu'ee nun arrabsine. Difaa yoo ofirraa taatan arraba osoo hin ta'in kaayoon mootummaan kun maa akkana nuun jedhe jedha ofirraa deebisa. Kana amma WhatsAppii kanarratti group irratti waan jettee namni jarri sagalee namatti ergitee nama arrabsitu waan si qaanfachiisu tokko, wallahi waan si qaanfachiisu tokko. Kana kaan isin hin jedhu, jabaadha. Rabbi isin haa jabeessu. Faamtan waan ani isinitti hime kan akka Arsiin gowwaa jedhaniimi duubatti deebi'aa viidiyoo kiyya laalaa. Namni amma dhuftan gowwaadha Arsiin jedhaniimi ilaala. Waan kanaaf ammoo Facebook raahaan dhoogginaa, isin FB raahaan dhoogginaa, raahaman dhoogginaa. An dubbii takka qofattu naa ta'e, dubbii takka tashee Sa'ad makmaake takka qofa akka malee naa taate, akka malee waan Facebook irraa iyyu kanarraa tashee Sa'ad sallaala gabaabduu wayiiti akka malee. Tuuwwan ammoo marti isii eksiidha. Warri nama arrabaa maalii achi galan sadaf arfaffaa dubartii Sikkoo Mandoo namni taate. Dubartii Oromiyaa osomaa jaaladhu hunda isii. Dubartii Sikkoo Mandoo namni taate. Namni achi keessaa dhalatte. Dubartiin asirratti baatee arraba dhiirti nama arrabsitu ol nama arrabsitu nurraayyii miti. Akkana si godhee, akkana gad si deebisee, achi gara si galchee, maalii si godhee, diqaalaa maalii maalii nurraayyii miti. Nullee sirraayyii miti. Nun fakkaattu. Arraba diqaalaa naman arrabsinaa. Nurraayyii miti. Kaayoo godhaa. Kaayoo qabdan. Kaayoonni abboonni keessan ittiin barsiisan. Kaayoo haawonni keessan ittiin isin barsiisan qabdan. Namni dubartiin takka asirraa baatee Sikkoo Mandoo himattee ilma dhiiraa arrabsitu, nama arrabsitu. Yoo jecha ufii gadi baatee dubbattee dabarfatte kaayoon uffattee uffata seera akka Sikkoo Mandootti yoo barbaachisaa ta'e malee dubartii san akka nurraa hin ta'in nuti miidiyaa kanarratti baanee beeksifna. Hin jiru. Biyya Sikkoo Mandoo keessa, ganda manxiqaa Sikkoo Mandoo keessa dubartiin akkanatti akhlaaqa fixattee nama arrabsitu hin jirtu. Hin agarrellee, arguullee hin barbaannu. Hin agarrellee, arguullee hin barbaannu. Hin jiru. Diqaalaa akkana akkana si godhee, maalii si godhee, achi si deebisee gara si galchee hin agarrellee, arguullee hin barbaannu. Har'arraa jaratti duulla. Maqaa gandaa, maqaa biyyaa warra nyaatu asirratti bahe. Dhageettanii kabajaan deema, uf kabajaa. Uf kabajaa, istiraatiijii sammuu godhaa, sammuu bal'adhaa. Isin dubartii Mililikii akkana nama arrabsitaniif, dubartii Mililikii akkana nama arrabsitu, akhlaaqa malee, innaatiin akkasi, abbaatiin akkasi, maalii akkasi. Dubartii Mililikii isin hayyoota irraa baatan, ummata hayyuu keessaa dhuftan. Asirra baatanii FB kanarratti ati ciccitaa, ati baalii, kun aayidaloojii Sikkoo Mandoo qabduu miti. Wayita akkanatti an dubbadhu kana akkami Sikkoo Mandoo adda dubbate jedha. Isin 100%rraa harki 80 amma namni social media kanarratti nama arrabaan beekame. Fahamtanii? Fahamuu diddan akkatti fahamtan isin goona. Bi'iznillah shuufu. Kalima tanaan isin fahamsiifna. Yoo joogiraafii Sikkoo Mandoo keessaa nu isin hin baasin, yoo isin hin adabatin hin argitan. Sataroowna bi ummi aayunikum, ija teessaniin argitan. Anuu isin irratti dalaga matammaan kee lisaana kana qofaan. Kaayoo teessaniin deema. Sagalee qabdan mul'ifadha. Arraba namarraa uf seera. Nama arrabsurraa uf seera. Ilma dhiiraa, ilma shamaraa arrabsurraa uf seera. Isin cal'isuun keessan sadarkaa biyyaati, sadarkaa gandaati. Isin iyyuun keessan, waxwaxuun keessan ganda maqaa nyaattan, biyya kan maqaa nyaattan, abboota keessan maqaa nyaattan. Kana fahamtanii? Fahamuu baattan akka fahamtan anas hin godha. Sataroowna, arguu jirtan. Waan kanaaf ta'eef, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.